ala khaleef irra deddeemaa ture namni jiru waan ilaala waan laalu kanammoo maal fakkaata keessa bahee ilaala Oromoon ummatuma waa faarsu qofa taane nuti ummatuma faarsu keessa alaawuma faarsina wanni nuti faarsinu kunis waan laallee agarroo waan qabannee harkaan tuynu miti garuu kana ajaa'ibe cufa keessa paarlamaa booyyeetiin ja'anii paarlamaa booyyee kaleessaa san irratti yeroo duraatiifin dhaggeeffadhe maaliif laata waa'ee shaggar lixa shaggar kanatti faannoon goote kana namni Oromoof quuqama qabuchi keessa ni jira ka dubbatu jeen laalaa ture illaan durumaanuu booyyeerraa wanni eeganiin jirtu ummata bakka bu'oota ummataa ja'anii ummata kana dhumu jiru kanaaf ummata rakkachuu jiru kanaaf tokkoon isaan dubbanne tokkoon isaa cufti faarfasee bu'ee garii wallee dubbisee bu'ee garii walaloo garii immoo eebbisee bu'ee moo abaaree bu'een beeku garuu maqaadhaaf maal ja'a paarlamaa ummataa ja'a paarlamaa ummataa odoon ta'in kun paarlamaa biyyeeti faarsitee bultoota inni waliin qabate warra mindaa kennuuf jechuudha dhugatti namni ummata isaa bakka bu'u nama tokko diinettee injibbin diinni kee garuu waan itti sirra caaluun beekuudha qabda warrootan amaaraa achi keessa jiru at least siyaasaan isinirra bilchoodha warra kaabne yookaan faarstoota namicha kana dhimma biyya waliigalaatiif dhimma ummata isaanii kaasanii jechuudha maaliif bakka bu'aa ummataa hoggaa jettu akkasii jechuudha isin booyyeedha booyyee waanuma dura kaayee nyaattee galtii waanuma isin dura kaayee nyaatanii galan paarlamaa jechuun bakka rakkoo ummataatti himatan rakkoo paartii keessa jirtu rakkoo biyyicha keessa jirtu haala hujiilee dabre irrina jiru jabina jiru laafina jiru waan godhamuu deemu waan godhamuu qabu irra dubbatanii jechuudha garuu keessan booyyeen Oromiyaa keessa walii yaatee chitatteessuun ta dhiiga Oromootiin qaama dhiqattu tun isin walaa tinfa'u walaa tashfa'u faayidaa takkan qabdan waan ajaa'iba isinitti ta'u furdaa malees guddaan qabdan andure nama garii nama gurguddaan se'u ture garuu amma fufurdoodha malee akka nama guddaan ta'iniin arkee jechuudha maaliif jennaan beekumsi isaanii guddaan nama isaanii mormu arrabsuudha achirratti arrabaan wanni takka wanni qaceelu hin jiru at least namni ati Oromoodheef hin jettu akka hayyuutti iflaaltu yeroo hedduu gaafa TPLF akkanuma waa faarsaa ture jechuudha namichi kun akkanuma faarfatee bulaa gurguddaa jechuudha maaliif jaldeessi xiqqaa waa faarsu kun jaldeeyyii gurguddoo dur tanarraa waa baree jechuudha amma hidda akkasii waa faarsee walaloon nama arrabsee leencimaarreen qummuuxoodhaaf hin okkoloo maarree jawsan nagee Oromiyaa keessaa fi at least loqonni kee zoonii bahaa kanarra fakkaata naannaawuma isin bakka buutan kaanuu daangaaleen naannaawa Soomaaliitiin weerarame Oromoon ona jaarsoo irratti ona anniyyaa irratti ona noolee kanarratti hiliyyuu hailii Soomaaliitiif warra Iisaatiin dhumaa jirti miti at least Oromoo guutuu yoon dubbanne ta'e waan Oromoo silaayis rabbii dubbataa fi bakkuma buutanii dhuftan saniif maa waan takka hin je'ina anyway anduriis isiniin beekaa waa isinirraa nama eeguu miti garuu nama ifi kofalchiiftan akka isin vaaliyuun qabne akka isin naman ta'ini bineensa taatan akka isin booyyee taatan jaldeeyyii taatan if garsiiftanii jechuudha so an amma waan akkasiifa at least biyya Soomaaliyaa jedhamtu tana biyya mootummaan qabne takara meeqaddaa qabte tana hargeysaa xiqqaa addunyaan hin beekin kanalleetu isinirra paarlamaa qabaa jechuudha okay wooma nama qaanfachiisu rabbii jaa eessuma dhokanne eessuma dhayne isin duraa dhokanna keessa alaanu keessa alaan bakkuma isin duraa itti dhokatan dhabne jechuudha paarlamaa ummataa jaanii
Oromiyaa jirtu cufarraa namni bakka bu'ee dhaqee jechuudha. Baha Wallaggaa keessa waan ta'u jiru. Lixa Shaggar, Kaaba Shaggar, Baalee keessatti eenyu Harargee keessatti tokko isaan dubbanne jechuudha. Isin bakka bu'oota Abiy Ahmed bakka bu'oota daldala garaa keessanii jechuudha isin. Kanuma dalagaan teessan. Bar warri amma silaa asirra wali qabamee haasa'u kungaa dubbiin Khadir laman deebi'u baanan san malee silaa sabni kun wal qunnamtii qabaate silaa sabni kun bilchina qabaate silaa akka ummata jabaa ummata gabroomee muuxannoo hedduu keessa dabree tokkotti silaa waan amma paarlamentii jira tatteessan cufa wali guuranii awziin naquutu irra ture. Gaalshire naqaniiti hulaa itti cufanii darban silaa maftaa isaanii. Maaliif jarri kun kriminaalota gaafa EPRDFis akkanuma nama fixee dhiiga Oromoo dhoo'isaa baate jechuudha. Arrammoo kasandarinni irra dhufte jechuudha. Oromoo garuu ka dirmatuuf Rabbi. Oromoo namni dirmatuuf hin jiru Rabbi dirmataaf. Oromoon ummata dhugaa qabu waan ta'eef ummata dhugaasaa nama awwaalu malee nama dhugaasaa dirree baasuun harkatiniif nama isa gurguratee kaashaap isa godhu malee nama isaa dhaabbatu waan hin qabneef. Nama saba kanaatu kana jajee saba kanaaf hin addoonne waan qabuuf kacinaa dhaabbatu Rabbii jechuudha yeroo hunda. Ummata garraamee yookaan ummata fayyaalessa Rabbiitu jiraachisa Rabbii cinaa dhaabbata. Dhugaan Oromoo ni dheeraa ni qallata malee hin cituu jechuu barbaadeeti. Kakara kaanii waa'ee Wallagga irratti haa ture lolli Wallagga irra deemee fi lolli Tigraay irra deeme tokko je dhiha Oromiyaa irra deemeetu irra hamaadha. Sababni isaa elektiriika murtanii, internet murtanii, telefoona murtanii dargaggeessa Oromoodha hawwanii fi abbootii Oromoo julmaan fixaa baatan jechuudha. Yaa oppidoo Rabbi lafarraa isin haa xaa'u. Mana Oromoo meeqoonsitan ganda guutuu shimgootanii balleessitan. Ifaan keessa numa dukkanaa obooda isinis. Isin ummata barakaa qabuu miti. Keessaafuu biyya Itoophiyaa jedhamtu san keessatti hattuun shiftaan sirna dhablummaan nama ajjeeftuun nama fanniftuun caasaalee Oromiyaa jedhan kana keessa jechuudha. Biyya bulchuun dandeessan caasaa akkatti caasaan beeytan ummata eeguun beeytan isin ka isin beeytan saamtanii Oromoo ajjeesuudha julmaadhaan. Ka ammoo na ajaa'ibsiise barreeffama tokko tokkoon arga. Dhumaatii zoo dhiharratti Wallaggarra ganna torban kana ta'e. Warri makkana waaba barreessitan kun eessa turtan dureen? Jecha tokko ja'a jenne isin hin dadhabne. Jecha tokko ja'a dhumaatii Wallagga dhiha Oromiyaa irra deemtu dubbadhaa jenne isin hin dadhabne. Arra eessa gayyaatanii waa barreessitan. Gaafa Tigraay mudhii qabattanii mormitan san maaliif hin dubbatin waa'ee lixa Oromiyaa? Arra dantaan siyaasaa teessanii isin irraa tuqamnaan qalamni keessan kana barreessaa jechuudha. Kufaati arra keessa jiru san akkamiin geenye isini beeyna. Bara sadii guutuus gaafa 2018 biyya irraa ga 2021 dalagaan teessan ABO balleessuudha ture jechuudha sagantaan teessan. Garuu arra hoggaa namu dantaan isaa tuqame qabsaa'oo fakkaate gabbee dirree bal'oo tana keessa fiigee jechuudha. Kufaati tan akkamiin geenye. Akkamitti as dhufne. Namni waan dabre yaadanne waan fuuldura sirreeffachuu hin danda'u. Kalee maal keessa turre arra maal keessa jirra boroo haram deemuu deemna. Yoo akkana laalle qofa keessaa bahuu dandeenyu. Wanni lixa Oromiyaa ta'e it is silent genocide. Ija addunyaa duraa dhokatee gaazexaanyaan tokko kan seenne godhamee ukkaanfamee lafti sanaa lakkooftu jechuudha nama dhume.
Atleast Khatigraay Khamaraatan paarlamaarra dubbate dhageetti addunyaa harkate. Oromoon illee sagalee taate fayyoonni Oromoo cufti. Alaboon warra odoo mana isaa keessa haxaawatiin ganda haxaa'u hedduu agarree jechuudha. Kanaaf walumaa galatti paarlamaan bakka bu'oota ummataa kaja'an biyya san keessa jiru. Bakka bu'oota ministarticha biyya gaggeessuuti yoo ministara ta'e. Cabbiinsa daangaa Oromiyaa dhumaatii ummata Oromoo hiyyummaadhaan arra ummanni Oromoo kagaafa abdiilee buqqeef arra buqqee jittu namni miliyoon 2.5 ol Oromiyaa bahaarraa buqqee Oromiyaa cufa keessa kadhataa ta'ee jira jechuudha. Biitti misooma qabdu biitti ganamaa galgala nyaattu ummanni hangi kun buqqee badee ala dhaabbatee kadhatee misooma jechuun silaa nama qaanfachiisaa jechuudha. Garuu bara dur first classii fi second classiitu jira biyya san keessa. Arrallee Oromoo keessatti first classii fi second classiitu jira jechuudha. Dur hadiinaati arra garuu Oromoo keessaa jechuudha.